daawwattoota keenya kun qubee TVdha. Oduu isaa kana waliin an beekanii taakkala. Muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed itti aanaa muummicha ministeera Sloveeniyaa Taanjaa Faajoon waliin mari'atan. Muummicha ministeera Abiy Ahmed itti aanaa muummicha ministeera Sloveeniyaa Taanjaa Faajoon waliin marii bu'a qabeessa taasisuu isaanii beeksifameera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hariiroo biyyoota lamaanii Itoophiyaa fi Sloveeniyaa irratti har'a itti aanaa muummicha ministeera Sloveeniyaa waliin marii bu'a qabeessa taasisuu isaanii fuula marsariitii hawaasummaa isaanii irratti beeksisaniiru. Abbaan taayitaa barnootaa fi leenjii dhaabbilee barnoota olaanoo galmee heeyyamaa eegaluu isaa ibse. Dhiyeenya abbaan taayitaa barnootaa fi leenjii dhaabbilee barnoota olaanoo dhuunfaaf heeyyama haaraa kennuuf galmee eegaluu isaa beeksise. Abbaan taayitichaa adoolessa 30/2015 irraa eegalee dhaabbilee barnoota olaanoo dhuunfaa haaraa banamaniif hayyama kennuu akka dhaabe beekamaadha. Daarikteerri olaanaa abbaa taayitichaa Ambaasaadder Shifarraw Shugguxee tajaajila oduu Itoophiyaatti akka himanitti abbaan taayitichaa qajeelfama dhaabbileen heeyyamaa haaraan argatan ulaagaalee guutamuu qaban qopheessu xumurameera. Qajeelfamni fooyyee kun hojiirra ooluu isaa dura dhaabbileen barnoota olaanoo dhuunfaa waliin kan mari'atamu ta'uu hubachiisan. Dhaabbileen barnoota olaanoo dhuunfaa hundi kanneen kanaan dura hayyama qaban dabalatee akka haaraatti galmaa'uun akka dirqama ta'uu cimsanii dubbataniiru. Galmeen kun bara kana kan xumuramu yoo ta'u, bara 2016tti hayyamni haaraa fi tajaajilli haaromsaa akka kennamu daarikteericha akeekaniiru. Odeeffannoo abbaan taayitaa barnootaa fi leenjii irraa argame akka agarsiisutti Itoophiyaa keessatti dhaabbileen barnoota olaanoo dhuunfaa gara 360 ta'u. Baankiin Siinqee tajaajila Siinqee Ihisaan jedhamu eegalchiise. Baankiin Siinqee tajaajila dhalarraa bilisa ta'e Siinqee Ihisaan eegalchiisuu isaa ibsa har'a miidiyaaleef kenneen beeksise. Akka itti aanaan pirezidaantii baankichaa obbo Yohaannis Mangistuu ibsa miidiyaaleef kennameen jedhanitti baankiin isaanii kun fedhii maamiltoota isaa guutuuf filannoowwan garaagaraa dhiyeessaa jiraachuu himan. Dhibeen koleeraa Booranaa fi Gujii keessatti akkaan hammaate. Dhibeen koleeraa dhiyeenya kana godina Booranaa bahaatti mudatee wal qabatee magaalaa Nagallee Booranaa aanaa Lilibanii fi Gumii Eddaalootti lubbuun namoota hedduu darbuu ogeeyyonni fayyaa dubbatan. Akka ogeessi fayyaa kilinika giddu galeessa Dr. Jaatanii fi aanaa Gumii Eddaalootti Dr. Huqqaa Diddaa Duubaa jedhanitti dhibeen koleeraa kun gandoota Bobbaa fi Bulbul keessatti daran babal'achuun lubbuu namoota 8 akka galaafate qubee TV'tti himan. Dabalataanis roobni roobee lagni guutuun ogeeyyiin fayyaa namoota dhibee kanaan qabaman dhaqqabuu akka dadhaban ogeessi fayyaa kun ni hima. Haaluma wal fakkaatuun dhibeen koleeraa kun babal'achuun godina Gujii aanaalee Wadaraa fi Aagaa Waayyuutti namoota hedduu akka ajjeese jiraattonni BBC'tti himan. Walumaa galatti hanqina bishaan qulqulluu fi ogeeyyiin fayyaatiin wal qabatee dhibeen kun babal'achaa jiraachuu jiraattonni dubbatan. Addi bilisummaa Oromoo qondaaltota dhaabichaa mana hidhaa jiran haalli fayyaa isaanii gara sadarkaa yaaddeessaatti deemaa jira jedhe. Addi bilisummaa Oromoo ibsa kaleessa eebila 11 baaseen hoggantootaa fi qondaaltonni dhaabichaa gara waggoota 3f manneen hidhaa garaagaraa keessatti hidhaatti dabarsanii fi kan yeroo ammaa qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutti argaman haalli fayyaa isaanii guyyaa irraa gara guyyaatti yaaddeessaatti deemaa jira jedhe. Qondaaltonni mana hidhaa qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutti argaman gariin isaanii dhibeelee adda addaa wal'aansa gahaa fi hordoffii malu yoo hin arganne lubbuu isaanii sodaachuun qabamuu kan eere ABO'n addi bilisummaa Oromoo dhukkuboota kana keessaa inni tokko ulfaataan dhibee tiru heptaatis viiraal jedhamu yoo ta'u Abdii Raggaasaa fi Gadaa Gabbisaa dhibee kana baatanii mana hidhaa keessatti ittiin rakkataa jiraachuu ibse. Addi bilisummaa Oromoo ibsa kana keessatti mootummaa hooggantootaa fi qondaaltota dhaabichaa akka tokko malee mana hidhaa keessatti ugguranii dhukkubootaan hiraarfamaa jiran haalduree tokko malee akka gadhiisu akkasumas jaarmiyaaleen mirgoota dhala namaaf falman kan naannoo fi addunyaa mootummootaa irratti dhiibbaa akka godhan gaafate. Kooriyaan kibbaa meeshaalee waraanaa Yukireeniif erguuf mamii keessa jirti jedhame. Sanadoonni icciitii peentaagoon US jalaa miliquun bahan qondaaltota sadarkaa olaanaa Kooriyaa kibbaa gidduutti marii dhimma meeshaalee waraanaa Yukireeniif erguuf dhiisuu irratti taasifamaa ture kan ibsudha. Sanadni dhoksaa BBC'n argame jechuun gabaase kun Ameerikaan michuu ishii kan taate biyya Kooriyaa kibbaa waggoota 10f basaasaa akka turte kan agarsiisedha. Ameerikaan Yukireen hidhachiisuuf Kooriyaa kibbaa irratti dhiibbaa taasisaa kan turte yoo ta'u, garuu Kooriyaan kibbaa imaammata ishee biyyoota waraanaa keessa
jiraniif meeshaa waraanaa kennuu fi dhiisuu dhorkuu eeruudhaan mormaa turtee jirti. Bara darbe Kooriyaan kibbaa keessaa meeshaa waraanaa ishii sababii waraana Yukireenitti dhume guuttachuuf meeshaa waraanaa cimaa kan ittiin dhukaafamu Ameerikaatti gurguruuf waliigaltee jirti. Sanadni amma miliqee bahe kun akka mul'isetti mootummaan Kooriyaa kibbaa waliigaltichi akka isa yaaddessee fi Ameerikaan meeshaalee kanneen dabarsitee Yukireeniif kennuu akka dandeessu shakkii agarsiisa. Sanadichi tarree maree icciitii baatii tokko bahuuf gorsitoota nageenya biyyaalessaa olaanaa pirezidaantii Kooriyaa kibbaa Yoon Suk Yeol lama gidduutti kan taasifame kan hammatudha jedhame. US keessatti hojjetaan baankii dhukaasa banuun lubbuu namootaa galaafate. US bulchiinsa Kentucky Louisville jedhamtu keessatti hojjetaan baankii tokko bakka hojii isaatti dhukaasa baneen lubbuu namoota 5 dabarse. Yakka ajjeechaan kun kan raawwate baankii biyyaalessa Old jedhamu keessatti akka lakkoofsa sa'aatii biyyattiitti wiixata ganama naannoo sa'aatii 2 walakkaa irratti. Yakki ajjeechaa kun kan raawwate baankii biyyaalessaa Old jedhamu keessatti akka lakkoofsa sa'aatii biyyattiitti wiixata ganama naannoo sa'a 2 walakkaa irratti. Shakkamaan kun yeroo yakka kana raawwatu kallattiidhaan Instagramii irratti dabarsee ture. Namoonni lubbuun isaanii darbe kun umuriin isaanii waggaa 40 hanga 60 gidduutti akka argamu poolisiin US beeksise. Shakkamaan haleellaa kana gaggeesse dargaggeessa umurii 25 Koonar Inistujir jedhamu yoo ta'u, shakkamaan kun akka hojiirra ari'amu kanaan dura akeekkachiifame akka turetu himama. Shakkamichi gaafa wiixataa osoo yakka kana hin raawwatiin dura gocha ajjechaa ofii raawwate kana akka raawwachuuf jiru barreessee kaa'ee ture. Poolisiin US dhukaasni banamuu odeeffannoo erga argatee daqiiqaa 3 booda nama yakka kana raawwate itti dhukaasuun akka ajjeese hime. US keessatti yakkoonni kana fakkaatan bara 2023 kana keessa kan lubbuun namootaa haga 4 ittiin darbe 146 ta'an raawwatan jedhama. US keessatti yakkoonni kana fakkaatan bara 2023 kana keessa kan lubbuun namootaa haga 4 ittiin darbe 146 ta'an raawwatan jedhama. Waldorgommii Champions League Awurooppaa Manchester City fi Inter Milan morkattoota isaanii injifatan. Waldorgommii Champions League Awurooppaa kaleessa galgala gaggeeffame Manchester City fi Inter Milan morkattoota isaanii injifatan. Manchester City gaarii Thomas Tuchel kan ta'e Bayern Munichiin keessummeessanii galchiiwwan Haaland, Rodri fi Silvan lakkoofsan 3 fi 0 mo'atan. Tapha biraan Inter Milan dirree Benfica deemuun galchiiwwan 0 fi 2 injifatee deebi'e. Galchiiwwan Inter Milan kan galchan Nicolo Barella fi Romelu Lukakuudha. Taphni kun kan har'asitti fufu yoo ta'u, taphni Real Madrid fi Chelsea Santiago Bernabeu irratti taphatan xiyyeeffannaa guddaa argateera. Taphni hawwatamaan biraanis galgaluma kana kilaboota Itaalii lamaan kan walitti fide sa'a wal fakkaataa sa'a 4 irratti AC Milan fi Napoli gidduutti ni gaggeeffama.